Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtu ilmaan Oromoo? Zorra jirtu? An nagaa kooti, alhamdulillah. Nagaan aadaa keenya wal gaafanna. Nagaa wayiituu hin qabnu nuti. Irri keenyas nagaa ta'u, keessi keenya madaadha. Gubbaan keenya fayyaa qabaatus, keessi keenya dhukkubsataadha. Oromiyaa keessatti dhiigni ilmaan Oromoo akka bishaan lagaatitti yaa'aa jira. Ilmaan Oromoo akka baala mukaatti harca'aa jiran. Oromoo, ummata keenya haa dhaqqabnu. Ummata keenyaaf sagalee haa taanu. Ummata keenya waan dandeenyu cinaa haa dhaabbannu. Abbaa keenya homaan beeynutu du'aa jira. Harmee keenya kan waan takka hin beeynetu du'aa jira. Wallagga ta'uu yakka nama taasisa taanaan, anis Wallaggaadha. Yakkamtuudha isaa wajjin. Shawaa ta'uun nama yakkisiisa yakka taanaan, anis Shawaadha. Yakkamtuudha isaa wajjin. Oromoo ta'uu yakkamaa nama taasisa taanaan, anis Oromoodha, yakkamtuudha. Maaliif garuu laata? Maali carraan keenya? Hunda caalaa wanti gochuu dandeenyu maa inni? Akka amantii keenyatitti Rabbiin kadhachuu fi haga Rabbiin nu laaffisetti, haga humna keenya ummata keenya cinaa dhaabbachuudha. Ummanni keenya ammas gargaarsa nurraa barbaada. Qabeenya ofiis saamame, lubbuu ofiitti dhabe, ijoollee ofiitti dhabe. Biyya hambaa keessatti bara yoo seera biyya sanii guutte akka barbaaddetti jiraattaa bara. Hanga seera biyya sanii hin cabsinetti. Biyya keenya keessatti garuu seera biyya sanii guutuu miti, seera biyya keetii guutuu miti, namummaa ta'uun keetuu yakkamaadha. Nama ta'uun keetuu yakkamaadha. Biyya keenya keessatti. Uummanni keenya lafoo fi qilleensaan itti rooba ibiddi. Qaala'iinsi jireenyaa akkuma beektan biyya keenya keessatti ol ka'ee jira. Jireenyi uummata keenya dugda itti galee jira. Oromoo, ammas uummanni keenya Wallaggaa, ammas uummanni keenya Shawaa dirmannaa nurraa fedha. Uummanni keenya Wallaggaa ammallee nu cinaa dhaabbadhaa jedha. Uummanni keenya Shawaa nu cinaa dhaabbadhaa jedha. Egaa maal goona? Eega Rabbiin nu qoode, barri jireenya keenyaa eega boo'icha ta'e, eega gadda ta'e, waan dandeenyuun hanga humna keenyaatti uummata keenya cinaa dhaabbachuudha. Maaltu na gahe jechuun hin danda'amu, Oromoo. Maaltu na gahe, kutaa kiyya hin geenye jechuun hin danda'amu. Gadi bahii mootummaa arrabsii miti kan jedhamaa. Gadi bahii mootummaa kana xiqqeessii miti. Namni dhageettii qabdan, namni isin jalaa dhaga'u, karaa dandeettu hundaan, dandeettii qabaachuu qofa osoo hin taane, namummaan sitti dhaga'ama taanaan, ati dhugumaan Oromoo taate taanaan, miidhamni saba keetii sitti dhaga'ama taanaan, ummata keenyaaf sagalee ta'a. Humna keenya waan dandeenyuun ummata keenya kamuu bira dhaabachuuf qophii ta'uu qabna. Wanti nu gochuu dandeenyu humna keenyaan ummata keenya gargaaruu fi rakkina uummata keenyaa miidiyaa qabnu hunda irratti ol baafnee mul'isuudha. Oromoo, akka nuti ilaallu kanaa miti dubbiin. Akka nuti nu biratti salphatee miidiyaa irratti suuraa tokko tokko argineetiin akka salphaatti ilaallu kanaa miti. Namoonni dhugumaan Oromummaan isinitti dhaga'amu. Namummaan, namni dhugumaan namummaan isinitti dhaga'amu, dhiigummaan sabummaan isinitti dhaga'amu, suuraa kana argitanii gadduu dandeettan. Warroonni garuu laphee cabaa uummata keenyaaf hin qabne hedduutu jira. Kan dhumiinsa uummata keenya kanatti gammadaa jiru baay'eetu jira. Garuu wanti nu gochuu danda'u qabnu maa inni? Waan dandeenyuun uummata keenya cinaa dhaabbachuudha. Uummanni keenya beela'ee jira sababa buqqa'een, sababa saamameen, sababa qabeenyi isaa gubateen uummanni keenya rakkoo cimaa keessa jira. Na dhaqqabaa jedha sabni keenya, haa dhaqqabnu. Uummata keenyaaf haa dirmannu, akka jirrutti, bakka jirrutti. Alaan manatti, keessaa fi alatti illee salphannee xiqqaannee kabaja namummaa dhabne. Waan maal taaneef ilaata? Yakka raawwanne? No. Yakka wayituu hin qabu Oromoon. Yoo qabeenya isaa irratti nama jiraachiseen alatti, qabeenya isaa keessatti yoo nama hammateen alatti, waan qabu yoo nama wajjin qoodamee nyaateen alatti, ofii isaati lafa rafee yoo algarra yookaan sireerra yoo nama raffiseen alatti. Oromoon yakka qabaatee miti. Waan abbaa biyyaa ta'eef, waan gara laafaa ta'eef, Oromoon fayyaalessa waan ta'eef sabni koo wanni inni dhumaa jiruuf. Qabeenya uumamaan Rabbi isa badhaase kanaafi kan diinni isa nyaachaa jiru. Kan nu nyaachaa jiru diinaa miti. Oromootu Oromoo nyaachaa jira. Oromootu Oromoo nyaachisaa jira. Diinni keenya guddaan Oromoodha. Oromootu Oromootti diina ta'e. Isa garaa fi isa haqaaf jiraatu. Kan uummata keenya nyaataa jiru Oromoo garaadhaaf jiraatu. Kan uummata keenya fixee ficcisiisaa jiru Oromoo garaaf jiraatu. Isa kanatu uummata keenya mancaasaa jira lafarraa. Akkuma namichaan sun jedhe, Fiqaaduu Tasammaa, jecha isaa hojiidhaan agarsiisaa jiran. Galaana gogsuuf, qurxummii balleessuuf galaana gogsuudha. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo balleessuuf uummata keenya mancaasaa jiran, uummata keenya duguuggaa sanyii irratti raawwataa jiran. Wayita uummanni keenya biyya keessatti akkanatti dhumu nuti geemii taphanna. Nuti kolfinee akka barbaannetti taphanna. Nuti viidiyoo biraati kan nuyi post goonu, waa'ee uummata keenyaa dhiifne. Yeroo darbe argaa turtan, torbee kanaaf torbee achaanu waa'ee eenyutu wal harkaa fuudhamaa ture. Uummanni keenya dhumaa jiru maaliif ajandaa ta'uu dide laata? Taphni fi lubbuun namaa waliin taru? Osoo beekama ta'e, osoo beekaa ta'e namni keenya, osoo Oromoon kun sammuu qabaate, geemii share godhan sanirra waa'ee uummata keenyaa kanatu share ta'uu qaba ture sila. Gatii dhabne bar, ofiillee gatii wal dhabsiifne bar. Wal daganne bar, harkaallee waan qabnu harkaallee waliin qabnu. Wal tuffanne bar, salphifnee waa laaluutu nu salphise. Waa tuffachuutu nu tuffachiise. Akka dhuunfattis akka sabaattis gabrummaa cimaa keessa jirra. Biyya keenyatti osoo hojii tuffachuu baanne biyyaa baanee biyyaan baatti namni nun tuffatu. Biyya keenya keessatti waan tokko tokko salphisnee ilaaluu osoo baanne bakka keenyatti hin salphannu, Oromoon hin qoqqoodamu. Osoo tokkummaa qabaanne. Osoo ejjannoof kutannoo murannoo osoo qabaanne hin tuffatamnu. Magaalaa Finfinnee keessatti har'a alaabaan Oromiyaa maaliif fannifamaa? Alaabaan naannoo Oromiyaa maaliif fannifama? Kan fannifamuu qabu kan Amaaraa kana jedhanitti qomceedhaan baatanii ol bahan gubbaarratti wannaa isaanii fannisuuf. Fuudhanii magaalaa Finfinnee keessatti hin fiigaa jiran. Afaan Oromoo maaliif dubbatama jedhaa jiran. Tuffiin kana caala eessa jira Oromoo? Kana caala akkamitti nu tuffatan? Bal'isaa yaadaa. Siyaasni bakka qaba, abbaa qaba. Siyaasaa miti dhimmichi aan dubbataa jiru. Uummata keenyaaf haa dirmannu. Eenyutu ajjeesee, akkamitti du'anii, maaliif ajjeesanii miti kan dubbachaa jiru. An akka nama dhuunfaatti. Uummata keenya akkaan waatu akka maleetti miidhame kanaan, akka beekamu haa ta'u akka hin beekamnetti, dhuunfaadhaan haa ta'u mootummaadhaan akka hin beekamnetti, uummata keenya miidhame kana, uummata keenya kana kufe kana kufaatirraa haa kaafnu, sagalee haa taanuufi. Uummata beela'e kana beela haa baafnu. Uummata dheebote kana dheebuu haa baafnu isiniin jedhaara. Ijoolleen yuutuubii dalaydan keessattuu galanni keessan guddaadha. Hedduun keenya wal beeyna. Namoonni hedduun Baalee yeroo hongeen Baalee uummata Baalee mudate, akkasuma uummata Wallaggaa irraa buqqaaniif tumsa guddaa godhaa turtanii jirtanii. Hedduu keenya wal beeyna. Galatoomaa, galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Ammas uummanni keenya beela'ee jira. Humna keenyan uummata keenya cinaa haa dhaabannu. Tumsa keenya kaleessaa akkuma kaleessanitti har'a itti haa deebinuun isiniin jedha. Waamicha koo obbolummaatiin kun. Uummata keenyaaf haa iyyinu, uummata keenyaaf haa dirmannu, uummata keenya haa dhaqqabnu. Kana caala isinitti dheeressuu hin barbaadu. Yoo dubbanne waa'een Oromoo waan tokko lamaa miti. Hunda caalaa akka amantii keenyatitti, akka amantii keessaniititti. Rabbiin kadhachuu hin dagatinaa. Rabbi biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Ummata keenya hidhame hunda hidhaa keessa nuuf haa baasu. Gumaa warra du'e, gumaa warra ajjeefame, gumaa warra dabaan wareegame Rabbiin nuuf haa baasu. Rabbiin lubbuu isaanii jannatan haa qananiisu. Homaa jechuu hin dandeenyu. Oromoon dhukkubsataadha. Gubbaatu fayyaadha malee keessi isaa dhukkubsataadha. Hin aanna, hafuura baafanna, gubannee jirra, keessi keenya madaadha. Hunda caalaa Rabbiin madaa namaa wal'aanu. Madaa keenya haa wal'aanu. Rabbiin biyya keenya nagaa haa godhu. Uummata keenya bakkuma jiranitti koola ofii jala nuuf haa kaa'atu.